Waa hunda dura Assalaamu Aleykum Warahmatullaahi Wabarakaatuhu. Nageenyi Rabbii Subhaanahu Wa Ta'aalaa bakka isin jirtan hundatti isin haa dhaqqabun isiniin ja'a. Arraan tana imaama yaachisaa tahe tokko qabadheetiin na lubbuu tiyyaa fi isin hundaafuu ka yaachisaa tahe bakka kana dhihaadhee waan hin jiruuf qaamaa fi qalbiidhaan akka na hordoftaniin dura bu'ee isin afeera. Imaamni har'aa kuni mata dureen isaa Maradul Ghafla, Asbaabuhu wa Ilaajuhu Dhukkuba daga uf dagatuudha, dhukkuba diinii irraa dagatuudha, ka ibaada irraa dagatuudha, ka guyyaa aakhira irraa dagatuudha, ka waan namarraa eegamu irraa dagatuudha. Sababaa maaliif wanni kun nama dhufa? Wal'aansi isaa yoo maali waan ji'u wajji laalla obbeeyyan islaamaa. Hoggaa ibaadaa goonu Rabbii keenya gabbarru subhaanahu wa ta'aalaa karaa Rabbii kana amna achi deemnu kana amna karaa Rabbii karaa Rabbi gabbaruudhaa kana amna tana keessa yoggaa bobbaanu obboleeyyan islaamaa waa hedduutu karaa kana keessatti nama mudata duuba akka nuti laallu kanaami duuba. Dhukkuba adda addaa Dhukkuba adda addaa gufuu fi gufaata adda addaa ka ilma namatti dhufuutu jira karaa kana keessatti yaa. Sanirraa tokko dhukkubni cimaan hedduudha sangaa faraqaa biroo keessatti namni xiqqoo xiqqoon laaluu ni dandaha. Dhukkubni tokko cimaan karaa Rabbii kana keessa nama mudatu hogga namni ibaadaa godhu hogga namni Rabbi gabbaru hogga namni rahmata Rabbii isaa kajeelu dhukkubni tokko hamaan karaa kana keessatti gufuu namatti tahu dhukkuba daguu jedhan kana maradul ghaflaa jedhan kana duuba. Akki jedhan saahibu zilaal akki je'e maradul ghaflaa jechuun dhukkuba tokko ka nama tuqu nama ibaadaa godhu tuqu qaama isaatii fi ibaadaa isaa guutuu akka hin dalayne taasisu dhukkuba tokko ka meeshaa tokko hoggaa itti bu'e akka meeshaan sun tajaajila hin kennine taasisu. Maradul ghaflaa dhukkubni jedhan dagamiinsi kun dhukkuba akkasiiti jedhaniini. Maal jechuudha ma'anaan isaa mee dura hiikkaa isaa laallee san boodaan haasawa barbaachisaa ta'etti seenna duuba. Ghaflaa jechuun sahwiin, sahwun, ya'tari al-insaana min qillati at-tahaffuzi wat-tayaqquz. Dagamiinsa tokko ka nama mudatu, dammaqa dhabuu, uf yaadachuu dhabuu nama muda. Hoggaa wanni kun si mudate qaxaphii si dhoorka, qaxaph jettee waa yaadachuu dadhabda. Ammas uf eeggannaa dadhabda jedhaniini. Kuni ghaflaan kun dhukkubni ghaflaa jedhamu kun kana. Yoo'u ghaflaa jechuun kun mutaaba'atu nafsi alaa maa tashtahiihi. Namni tokko lubbuu isaa jala deemuudha waan isiin feetu irratti yaa. Namni tokko hoggaa lubbuu isaa jala bobba'e waan isiin feetu irratti namtichi kun qalbiin isaa namtichi kun ghaflaa dagamiinsa keessa jira jechuudha duuba. Fedhii lubbuu guutuu qofa hogga ta'e sagantaan isaa Ghaflaa jechuun kanuma jedhan hiikkaa birootiimi. Namni tokko fedhuma lubbuu isaa qofa guutuudhaaf yoggaa xiyyeeffate ghaflaa jechuun kana jedhan. Dagame jechuun namtichi kun hogga san dandeenyaa jedhan. Ghaybatu shay an baalil insaani wanni tokko yaada namarraa fagaatu wanni tokko ilaalcha kee qalbii keetirraa fagaatu akka waan irraanfattee tahuu waan tokko hoggaa taate ghaflaan kun nama mudata jedhaniini. Idhan hiya al-inghimaasu fi ad-dunyaa wash-shahwaat wa nisyaanu al-aakhirah. Ghaflaa jechuun jiruu duniyaa keessa limuudha. Jiruu duniyaati fi bareedumina duniyaa kana keessa limanii waan lubbuun feetu keessa limee namni akka nama bishaan limutti bishaan hogga liman garteemi akka nama bishaan limutti waan lubbuun feetu keessa namtichi limee aakhiraa irraanfatuudha jedhan. Ghaflaa jechuun hunoo kana. Obboleessa Islaamaa, obboleettii Islaamaa, yoo wanni kun ka si jiraatu taate, mee na wajji laali qaceellotti. Dawaa isaatis ni dubbanna. Yoo qabaatuu baattes numa dhaggeeffadhu Alhamdulillah Rabbii rakkoo tana jalaa si baase jettee Rabbii kee galatoomfatta. Duniyaa keessa limanii, jaalala duniyaa, fedhii lubbuun feetu guutuu keessa limanii aakhiraa irraanfatuutu gaflaa ja'amaaya. Idan hoggaa akkana ta'e, namtichi kun maalirra xiyyeeffata? Tattaaffiin isaa duniyaa jiraachisuu, duniyaa dhumtuu taate tana jiraachisuu, aakhiraa onsuu kanarra xiyyeeffata. Wanni inni irra bobba'u, wanni inni hirriiba dhabuuf duniyaa tanaaf, aakhiraa ni irraanfata. Namni kun yeroo kana gaflaa keessa jira ka jedhamu nama kana duuba. يقول الله تبارك وتعالى: اقترب للناس حسابهم وهم في غفلة معرضون. قال ربين كيني سبحانه وتعالى: اقترب للناس حسابهم. Ilma namaatiif qorannaan itti dhihaatte, qorannaan fuula Rabbii ta waan dalagirraa namni qoratamu, xiqqoo guddoo, كل صغير وكبير مستطر، فمن يعمل مثقال ذرة خيرا يره ومن يعمل مثقال ذرة شرا يره. Qorannaan sun, guyyaan qorannaa ilma nama dhihaate. وهم في غفلة معرضون. Ka isaan daguu keessa jiran, waan Rabbi irraa garagalan, waan isaan irraa eegamurraa garagalan, isaanii waan isaan eegamurraa dagate, isaanii guyyaa kanarraa dagate, isaanii aakhirarraa dagate, guyyaan qorannaadhaa isaan jala gahee jedhan duuba. Barataa tokko ka qormaanni jala gahe, ka inni humaa quban qabne, ka inni humaa takka waan katabillee takkaan dubbisin, qormaanni jala gahe, akkana jee Rabbiin nu hima: وهم في غفلة معرضون nuun jaa Rabbiin سبحانه وتعالى. إذن kana dhukkubni kun hoggaa dhufe kana nama muda. فالغافل يريد أن يعيش عاملا على إشباع شهواته. Namni dagataan kun, namni kun ka amma dhukkubni kun isa tuqe, dhukkubni gartee daguu jennuun kun, dhukkubni dagamiinsa jennuun kun, namni isa tuqee maaltu isa mudata? Fedhii isaa guuttachuudhaaf jiraata. Wanni inni jiraatuuf fedhii isaa ta duniyaa guuttachuudhaaf jiraata. يريد ألا يتعب جسمه إلا في شهواته. Qaama isaa hin dadhabsiisu waan lubbuun isaa feetu keeysatti malee. Inni bakkatti itti qaama isaa dadhabsiisu waan lubbuun isaa feetu keeysatti. حريصا على ألا يفقد شيئا من ماله. Horii isaatis dhabuun fedhu, baasuun fedhu, waan lubbuun isaa feetu keeysatti malee. Wanni jiraatuuf waan lubbuun isaa feetuuf. Bakkiti inni itti qaama isaa dadhabsiisu waan lubbuun isaa feetu irratti, horii isaa bakki inni itti baasu waan lubbuun isaa feetu irratti. مستريح, gammachuu keeysa jira. ولو على حساب دينه, osoo diinsalleen kabadu taate, gammachuun inni gammadaa jiru sun, bashannanni isaa inni bashannanu sun, odoo amantiisallee hatuqu taate irran kaayanne. Inni diinsaa badus bashannana isaa san guuttatuudhaaf jiraata namni dagate duuba. Laali, aalama keessa jiru akkatti jiraatu laal. Maaliif jiraata? Nyaatuu, dhuguu, dhiiraa fi dubartii walitti haajamu, bashannanu. Jiruun ilma namaa akkanuma taate. Mee jarrabe, waa amma kun waan hedduu akkasin namaa himuu barbaachisu ni jira. Waan ammaan keessa deemee isinii hiikuu barbaachisu ni jira? Obboleessa Islaamaa, obboleettii Islaamaa, maaliif jiraata saahibni kiyyaa fi kee kabaji oollu kun? Maaliif jiraata? Maaliif dhalate? Maaliif jiraata hoo? Maaliif laffa'a hoo? Maaliif laffa'a? Maaliif carraaqa? Maaliif hojjata? Maaliif dadhaba? Bakkiti inni itti dhiichisee uf dadhabsiisee uf butuchu eessa? Hundi isaa waan lubbuun feetu. Caalamni kun عالم الغفلة jedhaniini. Akki keessa jirru kun hundi caalama daguuti, caalama waan isa eegamurraa dagate, waan isa beekurraa dagate. هذا نوم القلب. Kun hirriiba qalbii jedhaniini, nama qalbiin rafte jechuudha. Qalbiin namaa hoggaa dammayxuu taate, wanni ilmi namaa beeku أنه لم يخلق في هذه الدنيا. Namni qalbiin isaa dammayxuudha, namni qalbiin isaa iimaanan dammayxe, namni qalbiin isaa sodaa Rabbiitiin dammayxe, namni sun wanni inni beeku duniyaa tanarratti wanni uumameef duniyaa tana keessa limee aakhiraa irraanfatuudhaafi miti wanni Rabbi isa uumeef jechuudha beekatu. Duniyaa tanarratti hamma Rabbi jiraachise jiraatee, qooda sallee duniyaarraa fudhatee, Rabbi isaa gabbaree سبحانه وتعالى, guyyaa qiyaamaadhaa milkii guddoo akka fuula Rabbitti milkaa'uuf akka tahe beeka duuba. وأن هذه الدنيا, jiruun duniyaa tun dildila tokko, riqicha isarraan gama aakhiraa cehan jechuudha beeka. Laal, akka garaagarummaan jirtu laal. Namtichi kun irra guddaan gammachuusaa guyyaa fuula Rabbii deemu, kun irra guddaan bashannana isaa guyyaa fuula Rabbii isaa deemu duuba. Laakiin duniyaa irrattis laa tansa nasiibaka min addunyaa, qooda isaa ka duniyaallee osoo hin dhabne, waan duniyaa irraa barbaachisu illee osoo hin irraanfanne, bashannana halaal ta'e ka halaal Rabbi nuu godhe subhaanahu wa ta'ala, nyaataa dhugii Rabbi halaal nuu godhe, gammachuu Rabbi halaal nuu godhe fayyadataadha, guyyaa aakhiraa fuula Rabbii isaa deemuuf qophaawa. Jiruun duniyaa jiruu booruuti, xaliilli keessa hin jiru abadan. Fayyaa yoo qabaatte dhukkuba sodaatta boodaan, qabeenya yoo sodaatte qabaatte miskiinummaa duuban sodaatta, aangorra yoo jiraatte shaaramiinsa boodan sodaatta, ganda tokkorraa tokko godaanuu sodaatta, mana tokkorraa tokko si godaansisuu sodaatta. Jiruu duniyaa keessa gammachuun takkallee, lazzaan gammachuun zalaalam jiruu duniyaa keessa hin jirtu. Gammachuun zalaalam jiruu aakhiraa keessa jirti. Alaa inna al-ceysha ceyshul aakhiraa jedhe nabiin keenya sallallahu alayhi wasallam. Jiruu jechuun jiruun gammachiiftuu taate jiruu aakhiraati jedhan. Imaamu Ahmad rahimahullahu ta'aalaa gaafataniiti, mata al-istiraahaa jedhaniini, yoom boqannaa godha ilmi namaa tokko yaa imaam? Caalima islaamaati Ahmad binu Hanbal rahimahullahu ta'aalaa gaafatanii, yoom namni raahaa godha, mata raahaa jedhaniini. Qaala cinda awwali qadamin fil janna, yeroo muslimni mu'minni raahaa godhu yeroo dura miila isaa ka duraa jannata keessa ol kaaye jedhan duuba. Miila duraa jannata keessa seenuudhaaf miila duraa ol kaaye, achirraahi boqannaan isaa eegalti ja'a duuba. Akkana obboleeyyan islaamaa, manzaraan islaamaa akkanatti waa laala. Idan namni lamaan kun akkana adda bahe duuba. Gareen takka ta duniyumaaf jiraattu, bashannanumaaf jiraattu, fedhuma lubbuufiitiif jiraattu, horii isaa baasus, yeroo isaa baasus, waan qabu hundaa'u karaa isa gammachiisu, karaa bashannanaa qofatti kasaniif jiraatu jechuudha. Warra kuni warra dagamee qalbiin isaa duute jedhaniini. Katti aanu immoo qaama tokko ka waan duniyarra dhufeef beeku, waan Rabbiin isa uumeef beeku, duniyaa tanarraa isaan ga barbaachisu, qooda isarraa barbaachisu duniyaa tanarraayis fudhate, ammoo aakhiraa isaatis kan irraanfatin. Walaa tansa nasiibaka min addunyaa wa ahsin kamaa ahsana Allaahu ilayk, miizaana eegee deeme, miizaana duniyaa fi aakhiraadhaa akka tokko tokkorran injifatamne, tokko tokkon injifanne eegee deeme. Yoo ka injifatullee taate ka aakhiraa akka injifatu taasise. Amna tana deeme. Jara lamaan kanaatu argame. Abadan gammachuun biyya lamatti. Ati duniyaa tana gubbatti wa akka lubbuun tiyya feetutti bashannana yoo jette, bashannana aakhiraan kajeelin, obboleessa islaamaa. Duuba ammoo daangaa kiyya eeggadheetiin waan asirratti Rabbi naa qoodes itti bashannanee, guyyaa fuula Rabbii kiyyaatis gammachuu fuula Rabbii kiyyaa san erga eeggadha yoo jette, hundaa'u Rabbii kan kee biraa arkachuu dandeeysa. Wa inna lanaa lal aakhirata wal uulaa, Rabbiin akkana jedha subhaanahu wa ta'aalaa: jiruun amma isin keessa jirtan ta duniyaa tunis tiyya, jiruun boodaa ta aakhiraa sunis anaa qaba, abbaan anaa ja'a Rabbiin keenya subhaanahu wa ta'aalaa. Idan dhukkubni ghaflaa jedhan kana, obboleeyyan islaamaa. Duba maali mallattoon isaa? Hoggaa dhukkubni kun nama tuqe mallattoo akkamtu argama? Dhukkubni kanummaan qaamaa kun hoggaa si tuqe mallattoo agarsiisu qaba. Dhukkubni kun immoo ghaflaa daguu kaja kun qalbii namaa dhawa inni duba. Dhukkuba qalbii namaa dhawurraayi duba. Dhukkubni kun hoggaa qalbii nama tokkoo dhawe, qalbii nama tokkoo tuqee, maali mallattoon inni agarsiisu? Mallattoon namticha san irraa mul'attu maali? Mallattoo tana keessatti, obboleessa islaamaa, obboleettii islaamaa, mee mallattoo tana keessatti of laali duuba. Mallattoo maal agarsiisa namni ghaflaa kanaan tuqame jennaan? Attakaasulu ani xaacaati. Darajaa duratti wanni nama kanarraa mul'atu ibaadarraa hifatu waan jedhantu irraa mul'ata duuba. Ibaadaa hifata duuba. Hifannoota tokko odoo fayyaa qabu, osoo dandeettumas numa qabu, osoo yeroos numa qabu, hifannoota ibaadaa tokko isa mudata, kanaatu isa dhufa duuba. وهذا من أهم العلامات, mallattoorraa tarra jabduudha mallattoo tana duuba. Mallattoo nama dhukkuba ghaflaatiin tuqame, dagamiinsa kana keessa jiru, mallattoon jabduun isarraa mul'attu mallattoo tana duuba. من أهم العلامات قال الله تعالى في شأن المنافقين: وإذا قاموا إلى الصلاة قاموا كسالى يراءون الناس ولا يذكرون الله إلا قليلا. Warra tokko, garee takka ta hawaasarraa taate, garee Gubbaan amantee keeysi siidhaa kufriidha. Garee gubbaan nama Rabbii keeysi quduraa Rabbii. Garee gubbaan Islaama uf fakkeeysu ta keeysiidhaa munaafiqaa kaafiraa. Garee santu hawaasa keeysa ture. Garee san hime Rabbi subhaanahu wa ta'aalaa mallattoo isaanii. Wa idhaa qaamuu ila salaati qaamuu kusaalaa. Hoggaa salaataf dhaabbatan hifataan dhaabbatan jedhe Rabbiin keenya subhaanahu wa ta'aalaa. Namuma reefu gammachuu qabu, namuma reefu koflu, ka koflaaf qabdee dadhabde, hoggaa salaanni dhufe hifannoonni isarratti gad naqame duuba. Hanga buloona akka nama irraa hiikanitti qaamni isaa adda hiikkatutti hifannoonni isa dhufa duuba. Fardiinuu yaa hafii yaa salaam sunnaan ni hin jiruu sanuu hoggaa nama argu irra bareechee godha, hogga nama argu fafakkeessa, hoggaa ija dahate sanuun godhu duuba. Mallattoo tana Rabbiin munaafiqaaf kaaye. Nabiin keenya Muhammad sallallahu aleyhi wa sallam Allaahumma innii a'uudhu bika min al-ajzi wal-kasal. Kana maganfate Nabi sallallahu aleyhi wa sallam hifannoota irraa isin maganfadhaa je'een. Dhukkuba tokko ka nama karaa Rabbii achi deemu, nama amna karaa Rabbii achi deemu, nama Rabbi gabbaru, nama fuula Rabbii dhaquu jaalatu, nama Rabbii isaa qunnamuu barbaadu dhukkuba mudatuuni kasala kana je'aniini hifannoonni kun duuba. Alaaman mallattoon duraa takka tana duuba. Mallattoon nama ghaflaa keessa jiru, nama daguu keessa jiru, mallattoon isarraa mul'attu mallattoon duraa takka tana. Ta lamaanii istisghaarul muharramaati wattahaawunu bihaa. Waan Rabbiin haraam godhe tuffatuu. Ta lamaanii tana mallattoon lamaanii waan Rabbiin haraam godhe laaffisanii ilaaluu. Dantaa itti dhabuu waan Rabbiin haraam nurra godhe ni beeytan lakkooysa haraam Rabbi nurra godhe subhaanahu wa ta'aalaa khamrii ta'uu danda'a khamruu dhuguu laaffisee laala irra hin kaane nama bishaan dhugee fi yoo khamrii harka si argee fi bishaan dhugees isa bira tokko ta'a waan Rabbiin haraam godhe laaffisee laaluu jechuudha. Ribaa fi naggada akkuma tokko laala duuba. Akkuma nama naggadee tirfaayee tokkotti ribaa fudhata. Ka ribaa keessa jiru qeensarraa ilaa rifeensaa ribaa keessa jiru ka uf beeku laaffisee laala. Irra hin kaayanne duuba. Waa takka shifillee isa hin godhu duuba. Mee laali gaa kana hunoo dhukkubni soggaa si jiru akkana taata duuba. Ka soba keessa jiru, ka horiin isaa karaa maleedhaan haraamiin dalagu jiru, ka galiin isa seenu karaa sobaatiin, karaa kijibaatiin, karaa shawwadaatiin, karaa laffaa fi dowraana kana dhawee waa fuudhaa jiru, horiin isaa seenu, baatitti isaa seenu, torbaanii isaa seenu, karaa maleen na seenaa jira jechuu odoo argu, shira ufii xaxeenin oomishaa jira, Waanin soban ufii walitti xaxeenin oomishaa jira jechuu osoo beeku wanni sun isatti hin dhagayamu, waa takkalleewu isatti shif isa hin godhu. Namni kuni dhukkuba san keessa jira jechu gaafa kana duuba. Haraam tuffatuu, waan Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa irraa nama dhoorke laaffisanii laaluun aalama ghaflaa keessa nama jiru nama dhukkuba kanaan qabameetu akkas taha jedhan. Abdallah ibn Mas'uud akkana jedhe, Innal mu'mina yaraa dhunuubahu ka'annahu yamshii tahta jabal. Akkana jedhe Abdallah ibn Mas'uud, Namni Rabbitti amane tokko ni laala dilii isaa akka nama tokko ka gaara jala deemu, gaarri kun narra jiga je'ee sodaatu, dilii isaa akkasitti mazzanaa je'e. Diliin tuffatu namni muslimaa jechuudha. Xiqqoo fi guddoos hin tuffatu dilii duuba. Xiqqoo jettees hin tuffatin, laa tastaghna dhunuuba fa innal diliin tuffatin dhagaan xiqqaan qabu. Dhagaan xiqqaan qabu diliin tuffatin. Dilii hin tuffatin, ibiddi qaanqee xixiqqoo sanirraa argama. Ibiddi guddaan belbelu kun qaanqee xixiqqoo sanirraa argamaa jedhan. Tanaafuu dilii hin tuffatinaa. Namni muslimaa dilii hin tuffatu. Dilii maaliin waa qaban ji'u dilii laaffisee hin laalu. Yakki yakki laaffisanii laalu tayaa. Lakki tokko keeziin takka ta boolisa harka jirtu. Laaffisanii laalu taatii keeziin. Namni mu'minaa tokko dilii isaa akka nama gaara jala deemu gaarri sun narra kufa je'ee sodaatu akkasitti ilaalaa je'e Abdallah ibn Mas'uud. Namni munaafiqaa immoo takkaawuu kaafiraa dilii isaa akka tiitisa tokko ka funyaan isarra qubatee harkaan akkana ofirraa je'e akkas ilaala je'e duuba. Tiitisni hoggaa asirratti qubatee akkana jette wayi miizaana guddaatti kennitaa? Namni kaafiraa dilii isaa akkasitti ilaala akka waan dilii hin qabnetti uf laala namni jallataan akkas ilaalaa je'an duuba. Yaa obboleessa Islaamaa yaa obboleettii Islaamaa! Yeroo aangoon si harka jirtu, yeroo har'a dandeettii qabdu, waan dogoggorse sirreessuu dandeessu, waan hir'ate guutuu dandeessu, waan wallaalte barachuu dandeessu, waan sirraa hanqate fiduu dandeessu keessatti hadaraa uf duuba deebi'ii dammaqii ilaali duuba. Hadiisa Sahl ibn Sa'di radiyallahu anhu anna Rasuulallah sallallahu alayhi wa sallama qaal iyyaakum wa muhaqqiraati dhunuub. Nabiin keenya akkana jedhe sallallahu aleyhi wasallam, Hadaraa Lubbuu teeysan fageeysaa. Dilii xixiqqoo tuffatamtu, tuffatamiins dilii tuffaturraa fagaadhaa. Dilii hin tuffatinaa. Dilii laaffiftanii hin laalinaa. Dilirraa fagaadhaa. Diliin xixiqqoon isin tuffattan tun akka ummata tokko ka wajji imale, karaa wajji imalan, bakka takka boqatan, nyaata tolfachuudhaaf yookaan waan nyaatan qopheeffachuudhaaf bakka takka boqatanii qubatan, waan nyaata ittiin bilcheeffatan qoraan barbaada adda faffaca'anii tokkos muka lama fidee, tokkos muka tokko fidee, tokkos muka sadii fidee, muka kana walitti fidanii qoraan ta'e heddummaatee mukni kun. Diliin akka sanii ja'a Nabi sallallahu aleyhi wasallam. Diliin xiqqoon walirra sii bubuutu tun, ta walirra sii bubu'aa deemtu, ta ati miizaanatti hin kennine tun, ta walirra bu'aa deemtu tun, ta walirra bu'aa deemtu tun ibidda guddaa ta'ee akka mukni boba'e sanitti waan si halaaku taatee mul'achuu dandeessii ja'a Nabiin keenya aleyhi salaatu wassalaam. Idan tokko namni dhukkuba kanaan tuqame kana dilii tuffachuudha jedhaniini. Ma'asiyaa tuffatuudha hogga ghaflaa keessa jiranii jedhan. Sadaffaan ma'asiyaa wajji wal baruudha. Ilful ma'asiyaa wa mahabbatuhaa wal jahru bihaa ma'asiyaa tana wajji wal baranii dilii wajji wal fudhatanii qaamni wal si fudhatee diluma sanuu jaalattee hanga dirree baaftu akkatti waan san mul'iftee inumaa'uu waa takka sodaa takka malee Innaa qaama sii tahuudha innaa diliin qaama sii tahu namni hoggaa xiqqoo diliin amma dura qaama hin tahiniif dhoysuu ni dhoysaa beeki dhoysuuf rakkata ni dhoysaa hamma san xiqqoo wayya qalbiin isaatii beeki haanuma dilaawullee qalbiin isaa wayyaa beeki gaafa balaan isaa asheette immoo ni jaalata hoggaa asheettee bilchaatteef ammoo oomisha geeyse mul'isuu eegala badii san badala silaa dhokatee dur dhoysuu barbaadu san mul'isuu barbaada duuba. An Abii Hureyrata radiyallahu anhu ani Nabiyyi sallallahu aleyhi wasallam annahu qaal, Kullu ummatii mu'aafin illa almujaahiriin. Ummata kiyya hunda Rabbi dhiifama ni godhaaf jee Nabi sallallahu aleyhi wasallam. Caayaa dhiifamaa jala jiran, dhiifamni ni kajeelamaaf, rahmata Rabbii ni kajeelan, akka Rabbi isaanii dhiisu ni kajeelama. Ummata kiyya hundaawu illa almujaahiriin warra dilii isaanii dirree baasu malee jee duuba. Akkaataa diree itti baasan nuu hime Nabi sallallahu aleyhi wasallam. Dirree baasurraahi bar namtichi tokko halkan hujii hojjatee kara nam tokko isin argin Rabbi isa sattaree dhoysat dalagee bulee ganama hoggaa bari'e saahibban isaatii fi hiriyaa isaatiif hima bar abalu eda akkanan dalagee akkana dalagee akkana dalage je'ee sodaa takka malee zigaala tokko malee badii halkan dalage san ganama hoggaa bari'e odeeysa satrii Rabbiin isarra kaaye isarra kaayee bulche san ganama ufirraa fuudhee bariisifataa jedhan Nabi sallallaahu aleyhi wasallam. Yaa obboleessa Islaamaa darajaa tana akka hin geenye. Darajaan tun darajaa ghaflaa jedhaniini. Darajaa namni waan Rabbi irraa dagatuuti jedhaniini. Namni hogga waan Rabbi irraa dagate akki kun isa mudata yaa obboleessa Islaamaa obboleettii Islaamaa duuba. Nabiin keenya aleyhi salaatu wassalaam hadiisa najwaa jedhanii Abdallah ibn Umar irraa odeeffame. Guyyaa qiyaamaa Rabbiin gabricha dirree qiyaama dhiheeysee ufi dhiha as dhihadhu ja'an je gama kiyya gama isaa dhiheeysa Rabbiin keenya subhaanahu wa ta'aalaa jidduu isaatii fi jidduu warra dirree qiyaamaa dhaabbatuu girdoo godhe je Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa laalaa Rabbiin akka satrii teenya fedhu duniyaa akhirat nu sattaruu fedha satrii ufirraa fuune nuti duuba Girdoo itti godhee warra mowqifaa san, warra dirree qiyaamaa dhaabbatu jiru san irraa sattaree gabricha kana irraa dhoysee ja'an duuba. Hoggaa kana maal je'eni, yaa abalu, ata'lamu ata'rifu zanba kadhaa, wa zanba kadhaa, ni yaadattaa abalu dilii akkanaa, dilii akkanaa takkanaa ni yaadattaa ta guyyaa akkanaa bakka akkanaa, wanni takka Rabbi irratti hin dhokattu. Dilii tana keessa yakka gurguddaa ati qaanfattuu jira, ka si qaanfachiisu jira, yakka tokko ka si halaakuu jira xiqqo malee. Takkanaa ni yaadatta, takkanaa ni yaadatta, takkanaa ni yaadatta. Guyyaa akkanaa, bakka akkanaa, saa'aa akkanaa, yeroo akkanaa ta ati hojjatte. Hoggaa je'e, ee dhugaa kiyya Rabbi nin yaadadha, dhugaadha nin yaadadha, godheetin jiraa jee jee duuba. Wayta kana Rabbiin keenya subhaanahu wa ta'aalaa akkuman gaafa duniyaa gubbaa jiru si sattaree nam tokko sin argin sanittin ar'a si sattaraa jee duuba. Akkasin Rabbiin isa araaramee ka'a jee fuula Rabbiiti halaakame jechuu ka murate khalaas tanallee na baateemi tunis na dhufteemi khalaas an tiyya halaaka jee eega murate Rabbiin gaafa duniyaatin duniyaa gubbaa si sattaree ar'as sin sattaraa jeen. Nama satrii firraa hin fuudhini duniyaa irratti kafana firraa hin fuune Badiin ta irraa argamsan dhoysee fuula Rabbii isaatiin dhaqe. Hoggaa badiin namaa bilchaattee badii mul'isuu eegalan. Dirree baatee geeba qabattee khamrii ol qabde. Dirree baatee intala takka qabattee deemtee yoo waa badii dalayde, dirree baatee ribaa hojjatte, waan silaa dhoysan namni dalagu hunda dirree baafte, araarama Rabbii warran arganne keeysatti lakkaawamte guyyaa sanirraa du yoo waan sanirraa towbatte malee du. Haala san jirjiirtee yoo gama Rabbii deebite malee nama towbaan arganne keeysatti lakkaawamte. Afraffaan, namni daguun tun isa tuyxe maaltu mallattoon isaa maali? Tadyiicul waqti min gayri faa'ida, yeroo bilaashi fixuudha amala tahaaf duuba. Yeroo gubuu jedhaniin, yeroo bilaashitti gubuu kana amala godhatada. Yeroo ni'maa Rabbiiti subhaanahu wa ta'aalaa Rabbiin ilma namaatii kenne. Nabiin keenya alayhi salaatu wassalaam yaquulu: nicmataani maqbuunun fiihaa kathiirun min annaas, asixatu walfaraaga. Ni'maa lama namni keessa dogoggoree jira, qananii lama galata isiitiin hin dhaabbanne, ittillee hin fayyadanne. Namni ni'maa lamaan kana keessatti ni dogoggoree jira nabiin keenya sallallahu alaihi wasallam. Ni'maan lamaan sun asixatu, fayyaa, fi walfaraagu, boqannaa jee duuba. Zamana fayyaa keessatti fayyaa ofitti fayyadachuu dhabuu, guyyaa dhukkubni namatti dhufe waan fayyaan taate beekan, guyyaa busy fi heewasni si dhufe waan boqannaan taate beeyta. Yeroo xiqqoo ruuhiin tantee banaa qabdu, boqannaa qabdu, ni'imaa sanitti fayyadadhu. Yeroo biroo sii cufaa jechuu. اغتنم خمسا قبل خمس: شبابك قبل هرمك، ومرضك، صحتك قبل سقمك، وغناك قبل فقرك، وفراغك قبل شغلك. Kana jedha Nabi صلى الله عليه وسلم. Waa shan saammadhu nuun jaa. Boqannaa tante, yeroo banaa qabdu saammadhu, odoon heewasamne, odoo busy hin taane ya yeroo fayyaa qabdu san kheyri irratti haa findhu jechuu. تزود بزاد، تزود من التقى، فإنك لا تدري إذا جن ليل هل تعيش إلى الفجر. فكم من صحيح مات من غير علة، وكم من عليل عاش حينا من الدهر. Sinqeeffadhu, sinqeeffadhu jee shaa'ireen Arabaa kun. Sinqeeffadhu, فإنك لا تدري, hin beeytu, hoggaa halkan as garagalee naaf bari'amoo naan bari'uun beeytu. Obboleessa Islaamaa, huma harka kee jira. Obboleettii Islaamaa, yaa naaf bari'aa fi bari'uun beeytu. إذا جن ليل هل تعيش إلى الفجر. Hoggaa halkanaawee galgalaawe naaf bari'amoo naan bari'uu addan beeytu. Dhugaadha, subhaanallah. Laalaa, gaflaa keessa jirru duuba, gaflaa keessa jiru qajeelloon laale. فكم من صحيح مات من غير علة. Heddu namni fayyaa qabu ka dhukkubaan malee du'e heddu. Yaadadhuuf moggaa, namni fayyaa qabu hedduu jira ka dhukkuba tokko malee akkanuma akka rafeen hafe, akka gabbayeen hafe. وكم من سقيم عاش حينا من الدهر. Heddu namni dhukkubsatu ka bara dheeraa jiraate duuba, dhukkuba wajjiin bara dheeraa jiraate, dhukkuba wajji tuulaadha jee duuba. إذن kanaafuu fayyaan hin dagamin. Fayyaan qaba jettee hin dagamin, dardarummaan qaba jettee hin dagamin, dardarummaa shamarrummaan qaba jettee hin dagamin. Miskiina wallah, shamarrummaan teetun torbaan tokko keeysatti zeeroo taati duuba. Halkan tokkotti zeeroo deema dargaggeessummaan duuba. Halkan tokko Rabbi yoo qaama laamshuu takkasi buus, dullachaa gadi deebita. Halkan tokko keetti yoo gufuun takkasi dhufte, hiddi tokko qaama keessaa waa ta'e, daqiiqaa muraasanitti dullatti amata 60tti deebita duuba. Intalti shamarreedhaa duuba hin dagamin fayyaadhaan. Fayyaan ergisaa Rabbii subhaanahu wa ta'aalaa, ittiin hin jallatin, Rabbiin itti gabbari duuba. Kuni dhukkuba gaflarraa nama dhufu. Namna gaflaa qabu alaamaan isarraa mul'attu gabaabsinee waan afran amma lakkooyne kana duuba. Maali sababaan gaflaa kana nama fiddu? Alaamaan kana jenneemi. Sababaa maalirraa nama dhufa inni kun? Nama tokko ka nagayaan Rabbii isaa gabbaraa ture, nagayaan ibaadaa godhaa ture, nagayaan sunnaa fi fardii jabeessaa ture, nagayaan akka gaarii deemaa ture, akka gaarii ibaadaa godhaa ture, masgida qoraasisaa ture, Quraana haafizul Quraani, maasha Allah, ijoollee barsiisaa ture, masgida nu salaachisaa ture, namtichummaan akkana ture kun guyyaa keeysaa maaltu gaflaatti fidee waan san irraanfatee, masgidas irraanfatee, qaraasisuu sanis irraanfatee, hattaa jum'allee darajaa irraanfatu gahee? Ammaa irraa haasoyna, namni meeqa ka magaalaa keessa jiru duuba? Maaltu waan kana fidaa waan ju kanan amma wajji laalla duuba. Maaltu gaflaa nama fida? Maaltu uf dagatuu kana nama fida? Maaltu akhiraa dagatuu nama fida? Maaltu du'a dagatuu nama fida? Maaltu nicmaa Rabbi namaa godhe dagachuu nama fida? Maaltu kana nama mudaa yoggaa jenne, darajaa duratti hubbu duniyaa, jaalala duniyaati duuba. Hin gaata naqa ceelloon laali gaa, yoo durillee si galuu baate amma sii galee duuba. Akkamiin namni doolaara akka itti jaalatu, akkamiin maallaqni akka itti doolaarri nama bira jabaadhaa, jiruu namarra hamma akka jabaatu, isa barbaaduun hammam takka akka jabaatu, yeroo itti kennanii hirriibatti dhabanii boqannaatti dhabdee waan kana fidda duuba. Jaalala tanaa qalbii nama seena. Jaalalti duniyaadhaa dhukkuba gaflaa waan fidurraa kaduraati. Dhuga jaalala xabiicii namni horiin jaalanne hin jiru duuba. Abbummaan fedheewu aniin amma sitti haasa'ulleen horii jaalatuun ni mala duuba. Jaalala waan Rabbii si irraanfachiiftu, jaalala ibaadarra isa filattu, jaalala Rabbirra isa filattu, jaalala aakhirarra isa filattu. Bal tu'thiruuna alhayaata addunyaa wal aakhiratu khayru wa abqaa. Jiruu duniyaa irra filatan jaalala tana ta Rabbi irraa nama dhoorga. Fahubbu dunyaa ra'su kulli khati'a kamaa fil hikmati almashhuura. Haasawa akkana jiru tokko jira. Jaalalti duniyaadha ra'su kulli khati'a, dogoggoraa fi badii hojjetan hunda abbaan itti gaafatamaan jaalala duniyaati jedhe. Bakka fedhetti haa argamuu namni, sababaan bakka sanitti argamuu itti danda'e sababaa jaalala duniyaati jedhaniini. والغفلة هي ثمرة حب الدنيا. غفلان بؤا فري مدان جالل دنيات. جاللت دنيا مال أومشت فري نسر أرقمت مالي غفلة خنا هنو دقمين سخنة والرب را دقتو خنا وان ومنيف دقتو جتشون إيرا جتشون نما وان ومنيف دلق يوبليس إسلاما جينا جتشون دوب جينا جتشون نما وان ومنيف بيخ جينا جتشون نما فول ربي ستم الكاوي. يقول الله تبارك وتعالى يعلمون ظاهرا من الحياة الدنيا وهم عن الآخرة هم غافلون. إسان وان جرو دنيا بيخن وان دنيا دا كغارب بيخن أمو آخرة را دقته نجي أكمي فجاسا كفجاسو أكمي أكفجاسو أكمي أكهرمو أكمي أكمدابرات تقولو أكمي أكا أومشو أكمي أكتيسو نبيخ خنقزو أكمي أكنقدو أكم أكقولو نبيخ خونس نمني واتول شوفي هندسة يعلمون ظاهرا من الحياة الدنيا وهم عن الآخرة قفا إراد أخته. عالمني كفر يخون دلالي جرو دنيا راوني بين جرو ربي قفا ولالي جرو دنيا تنراوني نيك غاريتي دلقين بريتشين جرو دين قفا ولالي وان نملك أبو هندر راوني دبي أغلى شيء إرك عالي وان نملك أباتو أبو أباتو سلاك أبو إيمانة أبيدو. يعلمون ظاهرا من الحياة الدنيا وهم عن الآخرة هم غافلون. يقول ابن كثير رحمه الله في تفسيره فإن أكثر الناس ليس لهم علم إلا بالدنيا وإكسابها. ابن كثير كجي رحمه الله إرهدون ما موطنون قبان بكم قبان بكم دنيا ملي أكا دنيا تجرى فأكاتا إسي ملي فهم فيها حذاق. دنيا خيستي وان دنيا لا يكسو ما لينا كمي تأكد أفو خيست أكم يكتي مالك تولكن كيستي فاتنا هزاب الرفتن ما قبل أكتي دلقان بيخان وهم غافلون عن أمور الدين دين الرامو دقته لا وما ينفعهم في الآخرة وان آخرة إسام فيدروا دقته لا يا أكرجي ربي سبحانه وتعالى جاللت دنيا لا ركوب غفلة در إسرانا مطلوف. حسن البصري أكرجي رحمه الله تعالى لبلغ من أحدهم بدنياه tokkoon isaanii jee warra gaafa isaas jiru san himee innaa duniyaa waan isiin taate gatii sii beekurraa kan ka'e dirhamaa fi diinaara qubaan akka tuqeeti giraama siidhaa beekaa jee odoo miizaana irra hin keenye. Lammee miizaana laal mee dubbii ajaa'iba laal Hasan al-Basriin kun gaafa san akkana jeetu. Innaa jaalala duniyaatii fi jaalala duniyaan isaan bira jabduu ta'uudha giraama dahaba akkana ol fuudhee harkaan tuquudhaan giraama isaa beeka jee odoo miizaana irra hin keenye. Akkana wajjimmoo wamaa yuxsinu yusallii gama aakhiraa yoggaa deebin salaatallee bareechee salaatuun beeku akkatti sujuuduun bareechu rukuu'an bareechu jilba qabatuun bareechu attayyaatan bareechu akkatti dhaabbatan hin bareechu akkatti taa'an hin bareechu ni hun beeku jechuudha. Fardii silaa fardii rabbii ta salaatarra fardiin jirtu akkatti salaatuun beeku jee waan duniyaa immoo dahabaa fi fiddaa meetaa fi ziqiya harkaan fuudheeti miizaana sii harkaan tuquudhaan giraama sii hanga ta'e beekaa jee duuba. Laal obboleessa Islaamaa qaceellotti duuba. Bal tu'thiruuna alhayaata addunyaa wal aakhiratu khayrun wa abqaa. Isin jiruu duniyaa filattan, aakhiraatu irra caala jaa Rabbiin keenya subhaanahu wa ta'aala. Yaquulu nabiyyu sallallahu alayhi wa sallam, maalii waliddunyaa, maa ana fi dunyaa illaa karaakibin istazalla tahta shajara. Nabi alayhi salaatu wassalaam seelanna irra rafaa ture. Jiruun isaa, manni isaa jiruu haffallii ture. Jiruu manni hoxxeen inni keessa galu, manni na xiqqaate jenneen nuti mana keessa gallu, ka kireeffannee gallu kun xiqqaate jennee, dhiiraa fi dubartiidhaan qub tokko wal dhaabnee, mana ribaa san hanga gabbayee jaarsi fuudhu, jaartinis qub tokko dhaabdee, ijoolleen hunoo hidhamte, mana keessatti ijoolleen rakkatte, an jiruu akkanaa jiraachuu hin danda'u ja'amee namni mana ribatti wal yaase osoo waliin gargaariin duuba. Ammoo manni keessa galu numa jira, halaaliin ka kafalee galaa jiru duuba. Hoxxeen Nabi Muhammad keessa jiraate sallallahu alayhi wasallam, Hasanul Basriin akki jiru guyyaa masgiida Madiinaa kana, Hasanul Basrii, Muhammad bin Siiriin, guyyaa masgiida Madiinaa kana bal'isan, odoo masgiida bal'isaa deemanuu hoxxee Nabii sanit dhufe, mana Nabii san sallallahu alayhi wasallam. Hoggaa masgiidni irra dhufe diigan, ulamaa'iin aangoon qabu warra mootummaa qabaa, sagaleen ulamaa'iin jirtu waan ji'u wallaalee masgiida keessa jira. Yaaboo, silaa mana Nabii kana diiguu baatanii dhiisanii, namni as booda dhufu mana Nabiin umrii isaa keessa fixe haa ijaan laalee arguu jee duuba. Mana Nabiin umrii keessa fixe duuba. Halkan waggaa salaatu mana isaa keessatti tahajjuda salaatu Nabiin keenya Muhammad, ashraful khalq, ashrafu man waxi'a tharaa, irra caalaa nama miilaan dachii tanarra deemeet, irra caalaa nama samii Rabbi jala deemeet, sayyidu waladi Aadam, halkan hoggaa salaatu, wayta sujuudu, mana isaa warra isaa Aishaa jira. Nabiin hoggaa salaataf sujuudu miilli Aishaa isa dura diriirfamee bakka itti sujuudu dhabee harkaan na tuqee miila kiyya jalaa ol deeffadhaa jette Aishaan duuba. Mana firaasha tokko hin fuune jechuudha maanaan obbeessa Islaamaa. Mana firaasha tokko hin fuune jechuudha. Tana duniyaan duuba. Nabiin kee akkana ture alayhi salaatu wassalaam. Osoo duniyaan ka miizaana qabaattu taate, Rabbiin Nabi Muhammadiif kenna alayhi salaatu wassalaam. Laali, mana isaa halkan wayta sujuuda bu'u bakka itti addaan sujuudu dhabee miilli Aishaa jala diriirfamee qeensaan na tuqee miila kiyya jalaa ol deeffadhee, Nabiin akkasi lafa sujuudaa jette duuba. Hoggaa ammas dhaabbatatti inni ol ka'e, an ammas miilli kiyya ni diriirfadha, hoggaa sujuudu ammas na tuqa jette duuba. Akkana ture manni Nabii keenya alayhi salaatu wassalaam. Naafi ati manaan nu rakkate jennee mana nagayaan keessa gallu keessaa baanee ribatti baanee mana qoshom'ee kanaa jecha aakhiraa dhabne duuba. Mana yoon an amma harkaan dhawee cabsu kana, mana kanaa jecha aakhiraa dhabne, obboleessa Islaamaa, yaa obboleettii Islaamaa duuba. Bal tu'thiruuna alhayaata addunyaa wal aakhiratu khayrun wa abqaa. Nabiin keenya Muhammad sallallahu alayhi wasallam akkasitti firaasha lafa kana seelanarra rafee, dirmammuun seelaanni kun, seelanni kun dirmammuu qaama isarratti baase alayhi salaatu wassalaam. Qaamni isaa dirmammaawee sahaaban laalanii argan. Yaa ergamaa Rabbii, alaa nattakhidhu laka furushan? Yaa ergamaa Rabbii, firaasha sii tolchinuu jedhaniini. Haa xiqqaattu haa guddattuu, firaashni numa jiraa beeki gaafa san. Waan fedhe irraa haa tolfamu. Isboonjii akka kiyyaa fi keetii kanallee ta'uu haa baatu. Firaashni wanni irraa tolfatan numa jiraa beeki, sii tolchinuu jedhaniini. Maalii wali duniyaa, naa fi duniyaa maal wali qabna, ummata kiyya jee. Maal wali qabna? Ani bar nama tokko ka karaa deemu, ka aduun isa gubde, boqannaa jecha gaaddisa mukaa jala gore, yeroo xiqqoo takka achi taa'ee boqatee gaaddisa sana achi dhiisee biraa deeme. An nama akkasiiti, firaasha maal itti godha je Nabi alayhi salaatu wassalaam. Akkanatti beekan duniyaa, akka baran duuba. Akkana beekanii duniyaa ufiif fayyadatanii Rabbi biran milkaawan. Naafi ati akkana wallaallee duniyaan nu fayyadattee akhiraa dhabne. Duniyaan nu fayyadataa jiraa beek. Nuumi kan itti fayyadachaa jiru. Waa takka wanni ati fayyadatte hin jiruu beek. Hin fayyadannee barbaabaa kiyya. Si fayyadatu jirti duuba. Maali naafi duniyaa walii qabna? An nama tokko kaa Gaaddisa mukaa jala namni gaaddisa mukaa jala hanga boqatuu jecha, hanga bishaan dhugu gad taa'ee bishaan dhuguu jecha firaasha fidatee achi afataa? Ani bar akkasii jee Nabi aleyhi salaatu wassalaam. Tanaatu jaalalti duniyaa tun nu seentee aakhiraa nu dagachiifte obboleessa islaamaa. Bas ibiddi siidhaa lakka qabatuun deema namarraan dhaamu. Ibiddi sii lakka qabatuun deema banzeela guyyatti akka nama banzeela itti raphuuti jaalalti duniyaa hoggu takka sin dhiiftu duuba. Ibnul Qayyim akkana jedha rahimahullahu ta'ala Alaa qadri raghbati al-abdi fi ad-dunya wa ridaahu bihaa yakuunu tathaaquluhu an an xaa'ati Allaahi wa talabi al-aakhirah Hammuma namni duniyaa jaalatu takka, hammuma qalbiin isaa duniyaa rarraatu takka ibaadarraa fagaata, aakhirarraa fagaata jedha duuba. Hammuma duniyaan hidda si keessatti hidhattu aakhiraan jalaa bahaa deemti duuba. Miizaana eeguu hin dandeenyu. Miizaana hin eeynu nuti miizaana godhuu hin dandeenyehu miizaana duuba. Miizaana hin goone. Duniyaan aakhiraan bahaa dhufte duniyaan ni seente bakka qabatte aakhiraan ni baate duuba. Ragaan kanaa nam meeqaa salaata eeggatee waqti salaata. Nam meeqaa bareechee salaata. Hamma hujii ufii bareechu takka kaameeraa sodaa jecha. Koortii sodaa jecha. Hanga hujii teenya eeynu takka eenyutu Rabbi sodaa jecha salaata bareeche? Eenyutu ibaadaa bareeche? Eenyu waan Rabbi jaatu dalage? Asirraa beeytaa beekhi asirraa. Ufilleen sobuu atilleen uf hin sobin obboleessa islaamaa duuba. Waan harkaa nu qabu laaltee agarta duuba. Hammuma jaalalti duniyaatii fi kajeellan ati duniyarraa qabdu qalbii si seenu Ibaadaa Rabbirraa fagaachaa dhufa namtichi aakhirarraa fagaataa dhufaa ja'a duuba. Faba'du nnaas, mee laali ragaan kanaa, gariin namaa warri haalli isaanii mijjaawe ni taa'an ganama gariin wajji taa'u walitti dhufanii taa'an. Wanni isaan haasawan duniyarraa haasawan. Duniyaa, dubartii, fedhii lubbuu, tirfii, khasaaraa kanuma wanni haasawamu duuba. Hoggaa walitti dhufnerraa aakhiraa wanni je'an jechi tokko, tasbiihni tokko, salawaanni tokko keessa hin jiru. Yeroo biroo immoo salawaata nu dhoorkitan jedhanii manguddoon loltee dachii Rabbii balleessiti. Dilli manguddoo ka ciisu kun amma eenyu salawaata jira mee? Eenyu qur'aana eenyu qur'aana jira mee? Eenyu istighfaara jira mee? Mee eenyutu itti jira mee? Namuu bakka buna wal ga'ee dinnicharraa kaasee haasawa hanga mootummaa Abiyyi ga'utti haasawee kaan filee kaan shaaree kun sirrii miti je'ee ari'ee ka sirriidhaa fidee haala hunda haasawaan xarabeezaa gubbatti bunaan wajji sirreessee biraa gala boru amriin achuma jirti achumarraa kaasa ganama boruutis duuba. Maal dalagaa jirta? Maal dalagaa jirta mee? Mee ghaflaa jechuun kana. Ghaflaa jechuun kana. Aakhirarraa dagatanii wal ightiraaru biddunyaa duniyaadhan dagamanii waan lubbuun feetu jala kutee yaquulu Allaahu tabaaraka wa ta'aalaa dharuhum ya'kuluu wa yatamatta'uu wa yulhihimul amalu fasawfa ya'lamuun. Warra kafareen je'elleedha duuba. Ammoo fakkiin teenya deemtee akkas nu harkaa taate. Dharuhum dhiisi firraa. Warra waan namni jiru hin dhageenye, warra dantaa hin qabne kana dhiisi firraa. Dhiisi. Ya'kuluu haa nyaatanii waan arkatan. Wayatamatta'uu haa bashannananii. Wayulhihimul amalu abdii dheeratuun haa isaan dayduu. Abdii dheertuu, abdii